qabeenya biyyattii hamma dandeenye saammatee kanaaf mancaasee aangoo kan buqqifame gareen shurru keessaa TPLF dinagdeedhaan biyyaa fi uummata dadhabsiisu dursee shaakalee garee baqatedha. Shurru keessatti TPLF waraana kallattiin raayyaa ittisa biyyaa Iizii Kaabaa irratti baneen dura dinagdeedhaan biyyattii waraaneera. Gosoota adda waraanaa itti garee kan falmamaa jiru keessaa tokko adda waraana dinagdeeti. Sadarkaa itti aanaa pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti qindeessaan kilaastira horataalee mootummaa Dr. Girmaa Amantee utuu shurru keessaan TPLF waraana dinagdee kallattiin hin eegalin adeemsa dinagdee biyyattii daandii haaraa qabsiisuu yookaan riifoormu gochuutu garee shurur keessichaa boodatti hambisee jedhani. Jalqabumayyuu riifoormii jalqabne keessatti jechuudha. Dinagdee irrattis riifoormii gaggeessineerra. Riifoormiin dinagdee irratti gaggeessine bu'uurri isaa inni ijoon dinagdeen keenya biyya keenya irratti kan hundaa'e ta'uu qaba. Potenshaalii biyya keenya keessa jiru, qabeenya dilbii biyya keenya qabdu, carraa biyya keenya qabdu isa kana mobilaayiz gochuudhaan badhaadhina barbaadnu fidu. Gargaarsa irratti hirkanneetuun taane, deeggarsa alaa irratti hirkanneetuun taane isa sanarraati garanatti home grown economy reform kan jenne sun isa jechuudha. Utuma waraanni kun hin dhufuunuu kan hubatteetti biyyi keenya. Sirriidhas akkasumatti hojjechuu qabna. Kanarraa kan ka'e keessumaa home grown economy reformii kan erga geggeessinee booda carraawwan biyya keessaa qabnu addaan baasuu duwwaa miti baasnee irratti hojjechuu jalqabnee turre jalqabuu duwwaa miti bu'aanis argameera. Akka Dr. Girmaa Amantee ibsanitti uummata miiliyoona 100 ol qabaachuun qofti gabaa biraa barbaachaa akka hin deemne gahaadha. Uummanni biyyattii oomisha biyya ofii jaalatee gabaarraa yoo fayyadame waan biyyanatti oomishuu dandeenyu alarraa galchuutti hin rakkannu jechuun keessattuu oomisha qamadii yeroo dhiyootti alarraa galchuun dhaabachuuf akka jiru ibsanii jiru. Qindeessaan kilaastara horataalee mootummaa Dr. Girmaa Amantee humni namaa oomisha irra jiru keessattuu indastirii keessa kan jiran dandeettii oomishuu isaanii dachaadhaan yoo dabalan gabaa addunyaa aguwaan ala jiran irratti dorgomaa taana jechuun gorsaniiru. Hojjetaan keenya industirii keessa jiraatu xiiqiidhaan oomishtummaa isaa guddisee kan kana dura oomishu caalaa oomishee yeroo kana dura hojjetu caalaa hojjetee gatiin oomisha keenyaa akka inni gadi bu'uuf dorgomaa akka inni ta'u gochuu dhiyeessii industiriiwwan keenya barbaadan tajaajila isaan barbaadan saffinaan akka isaan argatan goonee gatii oomisha keenyaa xiqqeessuu loojistiks isaanii gochuu isa kana goonee yookaan gabaa nagawaa yoo asitti hin jiraanne gabaa biraa. Keessas yoo seenne oomishni keenya dorgomaa karaa inni itti ta'utu jira. Oomishaalee gabaa addunyaa irratti barbaadaman biyyatti madaqsuuf yaalii taasifameen oomisha avokaadoon milkoofneera kan jedhan Dr. Girmaan kanneen alatti argaman kunneen galii sharafa biyya alaa daran cimsu jedhaniiru. Uummanni qotee bulaa fi horsiisee bulaa akkasumas hoggansa hojii kanaa keessa kan jiru hundi adda waraanaa dhaabatanii kanneen diina biyyattii irraa ittisan qixa ilaalamu jechuun qooda kana keessa kan jiran akka cimaniin jifatan dhaamaniiru.